Alhamdulillah, Assalaatu wassalaamu ala Rasuulillah wa ala aalihi wa ashabihi ajma'iin, amma ba'd. A'uuzu billahi mina shayxaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Rabbi shrah li sadrii wa yassir li amrii wahlul uqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Uhayyikum bi tahiyyati al-islaami al-khaalida ramza amaani wa unwaan salaam. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Arraan tana laal jimaa Harargeetii isin garsiifnaa jennee kaameraa baafannee, wa billaahi alaikum. Akkana egaa kana fakkaata kunnooti. Bara kana guutuu irraa guuraniiti ilaal. Magaalaa keessanii ammaan tana kun maal jedhanii inni beektaa? Maal jedhanii ishee kana? Horata, horata. Urata. Uranni akkanaa dullacha kana. Karabula. Karabula jedhanii qancaraa. Akkas ilaali kana akkasitti haamtu kunnooti. Keessaa'uu Yemen paartii baay'inaan argamame. Mootummaan biyya Yemen jimaa kana qamuudhaan riikardii cabse jamboo. Akkasiitiin waliin turaa isiniin jenna, gaa kunno har'a ooyiruu keessa jirra.